Osoo si dhabuutti beekee yaa wasanii koo siin dhungaadhu siin dhabaara. Karaa mana keessan dhugaa yaa wasanii koo reettiin dimbilaala deeddee. Manaan garaan na dhamaasaa yaa wasanii koo yoona tokko wajjin teesse. Kana wasaneen. Inni kun isa kan daawwiteedha. Inni kun kan daawwiteetti. Kan kee Jira. wasii koodha. Yaa. Ayya, lakki maal kun? Kanan beeka akkasitti. Aadaadha baay'ee. Namni yeedaloo aadaadha. Aadaadha. Rukuta afur shanfaa barannu iyyuu beekaan wasanii. Wasii koo yaa wasanee koo wasaane wasane nyaara jedhamee sirbama. Mana barumsaatti keessumaa fulbaana fa'aa irratti jechuudha. Yeroo reefu manni barumsaa reefu deemamu.